Anini obbo Mulugeeta Hamdino jedhama. Jiraataa aanaa Arsii Nageellee ganda Alii Wayyoo zoonii tokkoffaa garee lammaffaa shanaffaati. Maatiin kiyya anumaa fi haadha manaa koo waliin maatii 12. Ani kan jiraadhuuni qonnaan qonnas yoo ta'u qonna haala amma hammayyaatiin karaa Oxfam Amerikaa fi warri qonnaa wal ga'eet viidiyoodhaan haala ta'a inni nu barsiiseen qotataa ba'ee barsiisaan kunuu bara 2006 nu barsiisaniit karaa jedhaniin ani akkasiin haala saniin haga ofii danda'een deemaa ture. Akkasiin sanirraan kaka'e barumsa kanarraan kaka'e bara kan bara caamaati. Naannoo kanatti caamni baay'ee balleessee ture. Anigin qamadii sararaan facaase fooyyaan argadheen akka naannooti heektaararraa haga kumtaala 142 argadheeniin miknaanninu kuuwwan warri naannoo kiyyaa matoon kumtaala 2-3 argate oolchaa duranaaf gin hagana caalabaa jedhee yaadadha miknaanninu. Sararaan facaasuuniif haalataa warri DAT fi viidiyoo waliin qabee nu barsiisuun kanarraan kaka'e ani maatii kiyya fooyyeffachuudhaaf yaalii godhaa jira. Jijjiiramni jijjiiraman qaba. Jijjiirama akkaataan inni qabu duraa tiyooriin barataa turre jechuun wanna tokko oduu jiran agar akkana godhaa jedhaa turanii amma angidii haga dhufe kana. Namoota naannoo keenyatti kaasaniitiin akkaataa inni hojjetu viidiyoon wanna nuu dhiyeessaniif kan akka badhaasoo kabajjaa fa'a namoota biroo illee laalee akkaataa isaan hojjetan wanna viidiyoon hordofee fi kanarraan kaka'e haala duraa irraa fooyya'ee wanna argameef akkasiin hojjechuudhaan fooyya'a amishaa agarsiise jechuu danda'a. Duranaaf illee hagana caalaa wanti ijaan arganiif wanti duujaan argine hojjetan garaagarummaa wanna qabuuf karaa viidiyoo kanaan harka 5-6 irra deddeebee ilaaluudhaan waxabajii bara 2006 asitti fooyyaa gaarii argadhe jedhee tan yaadaani. Armaan duratti qamadii madaabaraaf yuuriyaadhaan walumaa qabaa facaasaa turre amma gin qamadiis hojjaan daappii ka buufneen boorde yuuriyaa maannaa irratti sararaan akkaataa buusan ijaan arguudhaan akkasitti buusuudhaan bu'aa amishaa argachuu danda'ee jira. Dhugamaan ergaa uummata keenyaaf dabarsuu barbaada. Ergaan dabarsuu barbaade anamma Digital Green Oxfam Amerikaa waan kana viidiyoodhaan nu dhiyeessuu danda'ee jira. Ijaan arginee jirra. Haga waan nu ijaa argine kan nu qofallee duun taane uummanni biyyattii Itoophiyaa laaluu qabaa arguu qabaa argeet jijjiiramu wanna qabuuf wanti kun kana caalaa itti cimee fuufuu qaba. Karaa birootiin waan akkanaa kana mootummaanis dirjitii kana waliin ta'uudhaan waan kana nu biraan ga'eet akka laalleetiin hojjaa kana qaama seeraan laalleet jijjiirama akka argannu kan nu godheefi. Mootummaas dirijjitii kana baay'ee galatuu galchaat wannoota hafteetiin illee jiru yoo jiraate waan nu kakaasuuf waan nu gargaaraa dirijjitiin kunin mootummaa waliin ta'uun viidiyoodhaan nu dhiyeessaat akka nu barsiisu gaafadhaa waan armaan dura gargaarsa nu godheet waan kana godheef baay'ee galateenfadha.